Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Suuratu Tiini, suuratu Tiiniin isiin tuni suuraa Makkaati. Lakkoofsi isiidhaa 95, tartiibni isiidhaa 28, ayanni isiidhaa 8. Isiin tun eege suuraa Buruujii buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Bismillaahi, maqaa Rabbiitiin jalqaba. Arrahmaani, rahmanni isaa dachii tana irratti waa hunda wal gahe, jallaa qaceelaa, mu'minaa fi kaafira, saalixaa fi xaaliha, wahuma takka illee hin hanqanne. Arrahiimi, kan nama isatti amane qofaaf aakhiraa rahmata godhu, maqaa isaatiin hin jalqabaa jechuudha. Wattiini wazaytuun, muka tiin ja'amu zaytuun ja'amuuniin kakadhaaya. Ifii waxuuri siiniina, waxuuri siiniina, gaara Xuur ja'amu kan barakaa qabu, barakaa qabu, dachii barakaa qabdu, Siinaa tajaaniin san, gaara Xuur dachii barakaa qabdu saniiniin kakadhaaya. وهذا البلد الأمين، ganda hin agarree nagaya keessatti argatan, kan diini namaa nagaya itti ta'u, lubbuun namaa nagaya itti taa'u, ganda nagayaa kanaan hin kakadhaaya. Ganda nagayaa gidee jiru Makka, biyyoo Makkaatiin hin kakadhaaya. Bakka sadii jajjabduudhaan kakate. Tiinii fi zaytuun Filistiin jiran, biyya Filistiin jiran, dachii Filistiin saniin kakachuu isaati. Dachiin san dachii guddoodha, dachii kabajaa qabdu, faanti ambiyaadhaatii fi kotteen ambiyaadhaa katti heddummaatu, ganda sanitti heddummaata. Ambiyoota yoo lakkoofte, amma seenaa ambiyoota asliin isaanii isaa dhufan gizee jettu, ganda sani, ganda kottee ambiyaa qabdu, faanta ambiyaadhaa qaba gandi sani. Ma'anawiyyan akka diinaattis zaahira kanaas gizee ilaalte ganda gabbataadha. Dachiin siidhaa dachii gabbattuu, dachii quufa meeraas. Tiiniin biqilaa bar. Tiin jechuun tiinii teenya tana miti, beekaa, tiinii tana miti. Tiin jedhanii jira teenya tana bar, tiinii teenya tana miti. Zaytuuna jedhanii jira. Maal zaytuuna jechuun? Muka sali zaytuun jedhanii magaalaa kana dukkaana tokko ni dhabdaa, dukkaana tokko ni dhabdaa hin jeewo, dhabdu. Abraku shajar, muka irra barakaa qabu dachii tanatti muka kana. Addunyaa tana bakka feete dheetee zayita zaytuu yoo jette dhabdaa, dhabdu jechuudha. Dawaadhaa bara. Tanbutu biduhnin wa sibqin lil aakiliin jaabara kana joo. Buusaas ni taha, dibataas ni tahaya. Buusaan beektaa? Danfaas ni tahaya. Danfa nuti bar nu qaala beektanaa, danfan godhanne bar hin dandeenyu. Ekonomiin keenya hin danda'u yoo diyaaspooraan danfa godhatee malee. Akkasii danfaas ni taha, dibataas ni taha, qoqqoyyifataas ni taha jaabar Rabbiin. Akkasii muka kana lamaan kakachuun eessaaf deema? Ganda mukni kun itti biqilu, ganda mukni kun itti biqilu Falasxiini beeka. Ganda yaa'iin irraan dhaabbanne san. Maaliif yaa'iin irraan dhaabbanne ni beeka, ni beekan. Ganda qubsuma ambiyaa akka ta'e gandi san, gandi san ganda aslii ambiyaan eessarraa oomishamaa, ambiyaan eessarraa raabsamaa ni beekti addunyaan. Akkasitti ganda san itti tanaaf bara itti duulanii, bara itti duulan. Gartee amma naannoo tokko fudhadhu, naannoo kabajaa qabu tokko, naannoo gahee guddaa qabu, naannoo sani kakate. Deebi'ee Waxuuri Siiniina, gaara barakaa qabu, Xuuru Seenaa. Wanaadeenaahu min jaanibi Xuuri Eeymani hin Muusa, gaara Xuur kara mirgaatti itti lallabne. Waqarrabnaahu najiyya, fitti as dhiheessinee maqoo waliin baane ja'a. Dachii tana, dachii safaat asitti maqaate Siinaa ka jedhamu kan gaara. Innaka bilwaadi almuqaddas sitwa yoo ati. Laga maqaan isaa Xuwaa jedhamu keessa jirta. Fakhla'na alayka, baas kophee tee. Innaka bilwaadi almuqadda, gara gaara Xuwaa, laga Xuwaa jedhamu keessa jirta, kophee tee baasi jeeni bara. Dachii kabajaa qabdu jechuudha. Amma kabajaan sana hin jirtu bara. Amma namaa irra du'u jira bara. Seenaa xuru seenaa kana namaa itti du'a, dhiiga namaa itti ganna qaba ammaan tana. Barakaan siidhaa amma jechuudha miti, gaafas baana malee. Barakaa maal qabdi amma? Bakka itti nama rashan ta'e bara. Kaambii itti nama rashanan ta'e amma. Ala addunyaan tun yaabboleessu. Dachii kana Rabbiin laa dubbatu laal. Wa xuuri siiniina, gaara barakaa qabu xuuru seenaa kajaa gaara kanaanii kakadhaaya. Wa haadha albaladil amiin, biyya nagayaa tanaanii kakadhaaya, biyyoo Makka, biyya Ka'abaan keessa jiru, handhuura dachiidhaa, biyya Quraanni itti bu'e, biyya Nabi Muhammad aalamarraa itti ergame way laaftuudha, biyya nagayaa. Waman dakhalahu kaana aamina, ka abbaa kee ajjeese yochi seene nagee beebe. Haramni Makkaa harama Madiinaati hojii adda beeka. Ka Makkaa kana laafaa sitti hin fakkaatin. Haramni Madiinaadhaa haajaa birootiif dhaquu dandeessa. Madiinaa, harama Madiinaa haajaa birootiif seenuu dandeessa. Harama Makkaa immoo ihraama gootee malee hin seentu. Hajjii hidhattee seenta yoo umraa hidhattee seenta malee akkanuma gandaa makiinaadhaan nageessa jedhanii dhaqansanii miti. Ihraamaan seenta namni Islaamaa ta'e. Achuma dhaquunu ibaadaadha. Ibaadaa keessa seente, achi dhaquu ibaadaa keessa seente jechuudha. Deebiitii ammaas mukni wannummaa mukni qoree qabullee kabajaa qaba muruun harama Makkaa keessatti. Mukni qoree qabu ka shalfaa qabu kun kanallee muruun dhorkaadha. Hatta hanga muka garii hayyamsiifatanitti, nabi muka dhiirii faa jedhanii jiru hayyamsiifatanii malee, mukni Rabbiin biqilchu ka ifiin biqilchu kabajaa qaba. Garuu immoo harama Madiinaadhaa gabaree waan gabareen ichi jirtu jecha oorootaa jecha muka hedduu hayyama godheef akka muran, muka hedduu hayyama godheef akka muran jechuudha. Takkaa miti, haramni Makkaatii fi Madiinaalleen jechuun wal dhaba jechuudha. Wanni kun biyya nagayaati. Biyya nagayaati. Amiin ja'a miti. Ganda kabajamaa, ganda nagayaa kanaanii kakadhaaya. Maaliif kakate Rabbiin? Iddoo sadii kakate. Falasxeen, Xuuri Seenaa, akkasimi hara Misraa kanaa bara. Hara Misraa kana immoo Filisxiinitti itti aana gaarri kun. Gaarri Siinaa jedhamu kun daanguma Filisxiinii fi Misraa jidduu jira bara. Raaree sadii bara, achi gama Filisxiin san aana. Seenaan kunis akkasii bara. Wasanachi aanaa beeka. Fi ganda Makkaa kana kakate. Maaltu jira ganda kana? Ganda sadeen kana maaltu jira? Ambiyaa jira. Ganda Tawraat ganda kana bu'e. Quraanni Furqaan ganda kana bu'e. Injiil ganda kana bu'u ture. Boleessa maal taate? Wanni ganda sadeen kana kakatuuf ganda kana ganda dhama qabu. Ganda hin agarree? Ganda guddaadha jechuudha. Faanta ambiyaa qaba gandi kun. Ergaa ganda kana keessa heddummaatee, ergaa ambiyootaa hissiyyan wa ma'nawiyyan. Akka diinittis akka naannoottis naannoo gabbatu warra qabeenya qaburraa jechuudha. Laqad khalaqna al-insaana, wani kakateef kana Rabbi laal. Wallaahi dhugumatti uumnee jira ilma namaa fi ahsani taqwiim, irra bareedaa bifaa irratti uumneeya. Irra bareedaa bifaa. Ilma namaa kana irra bareedaa bifaa irratti uume. Diriiree deema ilmi namaa kun gidee deema. Diriiree deema, hin shorroqu. Hin shorroqu, hin loohu. Akkasii miila afuriin hin deemu. Diriiree miila lamaan deema. Irra bareedaa bifaa irratti uumneeya. Diriiree wal qixxaatee deema. Laqad dhugatti wallaahi khalaqna al-insaana, ilma namaa ni uumnee fi ahsani taqwiim, irra caalaa yoo irra bareedaa bifaa irratti uumneeya. Diriiree deema. Diriiree bareedaan kun ijji lamaan miizaana takka. Gurri lamaan miizaanni isaa wal qixa. Harki lamaan miizaanni isaa wal qixa. Miilli lamaan miizaanni wal qixa. Wayi tokko dheeraa, wayi tokko irra gabaabaadha. Hin bareedu. Bar ijuma tanaa wala miizaana takka, lameenuu miizaana tokko hin jirtu. Gurri lamaan kun miizaanni isaa tokko gabbu'aa, tokko oli. Tokko bal'aa yoo ta'e, tokko xiqqaa ta'e ammas. Miizaanni wal qixa ta'e, tokko bal'aa yoo ta'e, tokko xiqqaa ta'e. Jooroo siin jaan sila. Akkasii maqaa sii baasanii jooroo siin jedhan. Maqaa sii baasanii abbummaa ala kana maqaa sii baasanii. Ijji lamaan miizaana takka jirti. Gurri lamaan miizaana tokko jira. Akkasii harki lamaan miizaan hin bareedu. Hin bareedu. Diriiree mas diriiree akkana uume jechuudha. Fi ahsani taqwiim. Irra bareedaa bifaa irratti uume ilma namaa kana. Summa eeganaa ilmuma namaa kana. Radadnaahu ni deebifna. Asfala. Irra hin agarree gad aantii saafiliina jalee sanitti umrii irra gad aantii saafiliina jalee umriidhaa achi deebisnaa totorre'ee hanga inni totorre'ee hanga inni likay laa ya'lama ba'da ilmin shay'a eega waa beeku waa wallaalu totorre'ee bordoo fudhatee duudiniis goollaawee ni goollaawa bara waman nu'ammiruhu nunakkisuhu fil khalqi afalaa ya'qiluun jee bara wanni uumaa namaa tana bareechinee akka diriirsinee uumnee booda goolloo goonuuf jaarsi kun mucichuma diriira akka deemu kanaatu gizee manguddaawee xiqqoo duudini isaa akkana gatta nunakkisuhu fil khalqi afalaa ya'qiluun akka aqlii hortaniif bilaashii miti. Jaarsi amma ati asii agartu kun gaara ati kana agarteemi biyya isaanii gaara ati kanarra gaara sadii kadheeraa kana fiigee wadala horsiisu ture. Wadala jala fiigee kana horsiisu ture jechuudha. Hancufa godhe jechuudha. Hamma arriin itti baatee hamma ati gizee ilaaltu bira kottu kun yoo odeeffate nama tokko tokko jala teessee yoo teessee gaara biyya teenyaa gaara adii jaanii gaara guddaa gaara akkanaa gaara sadii fiigee ganama ol ba'a ganda isaanii fiigee fiigaam fiigichaam ganda isaanii osoo gaafate akkasa hin jirtu har'a lafeen ta duri miti gurri hii siin jaa har'a gizee yaamtu hii siin jaa jala dhiyaattu malee sin dhaga'u ijjisaa dur halaala waa agartiimi amma sin arku gizee ati dhiyaatte ah ilmaa baluuti siin jaa jechuudha ijjinis ta durii miti lafeenis ta durii miti gurri kadu hin haleeluuf hedduu gurri kana kota abbaan siqimee siin jaa gartee summa radadnaahu ni deebisna asfala irra gad aantii saafiliina jalee san umrii irra gad aantii umrii jalee totorre'ee turkufee likay laa ya'lama ba'da ilmi shay'a san achi deebisnaa yaa kam bareeduma diriiraa maal fakkaatu kan coraanis ni dhuma coraanis bareeduminni jiru sanis hin jiru beek fuulli isaa akkana mallaan irra dhaabbatu sanis hin jiru akkasit deebifnaa illa allaziina aamanuu warra amane malee warra amanee wa amilu saalihaati dalagaa gaarii dalage ibaadaa dalage kana ni qusannaaya asfala saafiliin san hin geessinu yaa kana maaliif jennaan bar ibaadaan tun bar humna siitii sitii bar ibaadaan tun humna siitii siti humna siitii siti humna siti mee nama ibaadaa keessatti ama 70 salaate soomana kana ilaalme jajjabuma kana harka si dhukkubsaa'u jajjabuma kana agarta jajjaba kana maal jee bara hadiisa keessatti maal jee hadiisa inni san keessatti dubbatee man aadaa lii waliyyan faqad aazantuhu fil harbi jee maal jee Rabbiin hadiisa san osoo achi hin geenye sanumaaf hin deema moo mataa duraatiin fedha hadiisa san mataa duraa akki jee bar hin agarree wanni gabricha kiyya akkaan gama kiyya dhiheessitu fardiirra tana bira jaalatamtuudha ta gabricha kiyya na bira dhiheessu fardiirra hin jirtu jee bar. وما زال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه فإذا أحببته سنة الأوانة الإهات رانديمو حتى أحبه هنغان سجالده فإذا أحببته قل سجالده كنت سمعه الذي يسمع به لقيا ساخت لقيا انتهافي وبصره الذي يبصر به إيغرتو سا خيتين أركن تهافي ويده التي يبطش بها هركسا خواتك أقبتن تهافي ورجله التي يمشي بها ميلسا خت ديمون تهافي جزيجو. Kana jechuun harki kee harka Rabbii gizee ta'e laafaadha harki Rabbii. Ijji tee ija Rabbii, Rabbiin ijaan sii ta'a gizee jee ijji Rabbii ta halaala waa agartu moo akkam? Gurri kee hogguu gurri Rabbii sii ta'e hoo? Gurri kee hee jechaa ni oola. Akkana jechuun maal jechuudha maanaan isaa? Hogguu inni fardiis jabeessee sunnaas jabeesse ija isaa ta arkuun tahaafi, dhagayaa isaa katti dhageeffatuun tahaafi, miila isaa katti deemuun tahaafi, harka isaa katti qabatuun tahaafi jechuudha. Hogguu san jabeenyi isirraa ni deema? Hin deemu jechuudha. Bar turkufummaa fi nagarree totorro'uun tun mee nama ibaadaa qabu laalama ittiin dhuftu bar. Ittiin dhuftu gaa tanaaf akka sheekkottu gandatti isin hin qaraasne tan. Haasawaa keessa nama jettee haasawaa ganda keenyaa quraana osoo asitti hin qaraasne ganda nama dhageenyee matan. Akkasii numa hin jirtu. Illa alladhiina aamanu warra amanii malee. Wa amilu saalihaat duraan jinsuma ilma namaa dubbatee bar akkasimi ilma namaa bareeda uumnee haarawaan deemee turkufee totorre'ee akkasitti hanga if wallaaluu tokko ijoollummaa deebi'aa jee. Laakiin warri ibaadaa qabu malee warra amanee jinsii ilma namaatiin irra eenyu as illa allaziina amanu warra amanee malee wa amilu saalihaat dalagaa gaarii dalagee malee. Dalagaa gaarii dalage. Isaan hin totorra'an, hin turkufan, eega waa beekuu turan san hin wallaalaniya. Humniti isaanii ni tiifamtiif. Humniti isaanii ijji ni tiifamaaf, gurri ni tiifamaaf. Bar qaama namaa kana maaltu fixa beektanii? Macasiyaa fixa bara. Mee dardara meeqa qaxar qoocomamaa jette kate. Dardara. Amata 15 magaalaa seeneeti ama 6 qofa qanani'ee ama 21tti kute hin jiru. Sayyid Abdallaan bee. Akkasii bara. Akkas. Ni kutaa. Akkas jechuudha. Maal jennaa? Onnee isaa ilkee isaa waan birootiin balleesse. Ilkee sana barsiisi jeessa kanne waan birootiin onnee isaa waan birootiin balleesse. Kalee isaa waan birootiin balleesse. Maal jedhanii tiruu isaa waan birootiin balleesse. Hogguu san bar qaamni namaa siin taa'u bar. Qaama laal ruuhii jechuun si waan biroon seenaa. Ruuhii jechuun amma manni kun mana kana maaltu keessa jira amma ifaa jiraami. Ifaa kana jiraachuu fi jiraachuu dhabuu maaliin beektan isin? Maabraa maaxiyaa keessan tuyxeetii ni jiraaf hin jiru adda beektaami. Yoo ifaa kana haanni isaa cicciraa ta'e hoo asi cira. Asittis ni kammatan, achittis ni bantan, achittis ni cira, achittis ni cira, achittis ni cira. Maal isin jaa citaan kun ifaan kun maal isin jaa An haada ciccitaa kana keessa haada mummurame kana keessa hin deemu hin dalagu isin jaa. Abadan siif hin dalagu. Asii yoo murame achitti yoo qoybite bakka lama bakka sadii siraa ni qeeba. Laakiin tartuma kana haada bakka 10 yoo qoybite toli isin jaa siif hin deemu. Ruuxiinis akkas. Ruuxiinis kalee dhukkee irraa kaaftee tiruu farshoo fi maarreen dhukkee irraa kaaftee congaarraa goo maarree kee dhukkee irraa kaaftee qalbii tee dirgim gootee amatuma 20tti dhukkee irraa kaaftee ruuxiin siif dalee jira akkas. Eessa jirti ruuxiin akkana? Hin dalagu si jetti. Ruuxiin keettu yaa Rabbi qaama calqaawaa kana keessa akkamittiin deema? Nee siraa alaa sarraa alay. Akkasii ani hin dalagu ganda carqaawaa kana keessa hin dalagu jetti. Khalaas ifiif umriif gabaabsi. Dhugaan siimaa bara. Akkas jechuudha waan biroo sitti hin fakkaatin. Lubbuu tana si kannemi tiisuu qabda bakka. Lubbuun tun teeti ta Rabbii ta si bira jirtu. Waan biroo sitti hin fakkaatin. Teeti immoo walaa tulquu bi'aydiikum ila tahluka. Ifin halaakinaa. Onnee tee ni tiisita. Qaali immoo onneen hin jirtu addunyaa irratti. Dhabamteeti huna onnee namaa Liibiyee qabanii sirraa baasan. Manguddoo maqaa dubbachuun fedhu manguddoo naannoo adda addaa ta onneen dhumtee jira ta kileen dhumte. Farshoo fi oniidhaan fixanii kalee fi tiruu isaanii fixanii farshoodhaan hashiishaan fixaniiti miliyoona sii kan naa deemnu fidii jedhanii nama ergatan jechuudha. Akkas jechuudha. Shiftaan asii gaara keessa taa'ee jaarsa onneen dhumte san. Ha onneen dhumte ha. Sanii fi ijoollee baqattu tana qabanii irraa baasanii jaarsa sanii gurguratan. Jaarsa bakka jirullee maqaan dhoo maaltu na shaggare. Hin beekamu addunyaa tanarra jira. Akkasii maallaqa daldalli guddaan amma kana ta'e jechuudha. Daldalli guddaan kana ta'e. Warri waan kana bitatu hoo ni carqeesse gaa. Carqaa. Qaamni isaanii carqaa, hashiishaan carqeessan, maarreen carqeessan, farshoon carqeessan, carqooyte onneen tun. Akkas jechuun ni bitan jechuudha. Naafi ati hoo? Ka maallaqa hin qabne naafi ati. Asuma duuta, amma diidamitti duuta. Karaa gabaabaa bara. Amma ifaan wayii deemaa yoo cicciraate, humni kun cicciraate wayii deemaa. Iyo mun jiru akkas jechuudha. Kaleen kasi dhumte. Onneen kasi dhumte. Tiruun kasi dhumte. Sombi si dhume ruuhitamii si keessa dalaga silaati. Ruuhitamii dalaga jettise ruuhii akkam beekte sila. Tanaafi tiisuu qabdaa jechuudha. Walaa taqtuluu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahiima. Ajaa'iba. Tiisuu qabdaa jechuudha. Wanni tiisanii maal? Wanni tiisaniin ibaadaa Rabbiitiin tiisita. Haraam hin dalaydu, ajaja Rabbii ni dalayda. Ijji tee kanuma dardaraa sani dulloomtus, gurri kee kanuma dardaraa sani dulloomtus. Macasiyaa irraa tiisite, haraam irraa tiisite jechuudha. Akkasuma jechuudha. Akkas jechuudha. Illa allaziina aamanu, warra amane malee. Wa amilu saalihaati, dalagaa gaarii dalage malee. Kuni hin totorro'u, hin turkufuu yaa. Inumaa'uu kun. Falahum kun inumaa'uu kun maal qaban beekta? Falahum isaaniif ajrun mindaa isaanii jira inumaa'uu. Gayru mamnuun gargar hin cinne. Hin cinne isaanii jira yaa. Akkam? Wahuma gaafa dardarummaa dalagachuu ture sanitu eega dulloomees katabamaaf yaa. Amma masgida dhufuu hin danda'u? Hin danda'u baa. Dulloomee maqaa masgida dhufuu hin danda'u. Mu dubbii ta'e jalan jirtan. Dulloomee beektee amma masgida dhufuu hin danda'u? Mindaa kam kafalaaf Rabbiin? Mana salaate amma ka masgidaa san kafalaaf. Arra akka dursanis sunnaa 4 6 salaatuu hin danda'u arra. Farduma sanuu tirkitti shalab shalab godhee khalaas makaddaa kaayatee ta'a dadhabee jira. Akkasimi maal kafalaaf Rabbiin irra mindaa ka sunnaa san ka masgidaa ka sunnaa 4 wajjii san ka dur dalagu san ka sunnaa duraan sala dur duraa zuurii duraanis sunnaa 4 salaataa duubaanis 4 salaataa mi arra hin danda'uumi kanuma dur san kafalaaf xoorataa. Falahum isaaniif humna isaaniitis ni tiisaa fi dabalata ajru mindaa isaanii jira gayra mamnuun gargar hin cinne mindaa kanuma dur san ka gaafa dardaraa san san katabaaf dur gaafa dardaraa dhaabbatee salaata arra taa'ee salaataami sawaaba ka dhaabbataa san katabaaf arra fayyaa dhabee salaata gabaabsa kam kabalaaf Rabbiin salaata kanama fayyaa qabuu san kan katabaaf arra masgiida dhufuu dadhabee mana salaata kam katabaaf Rabbiin ka masgiidaa san gayra mamnuun jechuudha. Falahum ajrun isaaniif mindaa gayru mamnuun gargar hin cinne isaanii jira. Haya nilleen turkufan mindaallee kanuma dursan beeki namni amma eega dalagaa dhaabee xorotaa galee fi gaafa dalagu walqixa fudhatu bara walqixa fudhatu gaafa dalagaa irra jirtuu fi eega takka xorotaa siin jaan walqixa siin kannan akkasii Rabbi immoo bakkuma san hisaabni gayra mamnuun kanuma gaafa dardaraa san jechuudha. Kanuma gaafa haraashii turtee san sanuma namaa kannaa ajeeba. Kunuma bareeda ammoo laakiin. Gartee amma? Maasha Allah. Maa jettan? Harka lama achi buutee ta'a. Harka lama achi buutee ta'a. Kanaahu bar kanamaa kun bar kanaahu bar keetuma muranii si kannanii bar gaafuma jedhe bisan keetirraa muruu turanii bar. Waan biroo si fakkaate kanumaa harka sadiirraa harka tokko kasii kannan kana kunuu keetumaa bar gaafuma damoosa fuudhattu sanuu gaafuma jabaa sanii sirraa muranii kaayuu turan. Booda namichi kun asii nu cinqaa jaanii. Akkasii malee bar waan biroo si hin kanine jechuudha. Dalayduu dalaguu baattuu wama kee nyaatta jechuudha. Rabbi immoo badhaasa jechuudha. Akka Rabbi galata beeku hin jiru. Akka Rabbi galata beeku hin jiru. Galata. Duuba yaa obboleessoo ati yaa obboleessoo famaa yukazzibuka mee maaltu si kijibsiisa? Ba'adu kana booda eegaan akkana si addeesse. Eegaan akkanatti si addeessee adda si baasee si mul'ise booda maaliif maaltu si kijibsiise? Biddiini diin Rabbiitti maaltu si kijibsiise yaa? Qoy maa akkama amantii balaaleffattaa yaa? Maal si gootee amantiin kana booda? Amantiin si fayyaddi malee bu'aa sii qabdi malee kana booda maa diin kijibsiistaa yaa? Maal mee diin si goddee? Diin si goddee maal si godhe mee? Famaa yukazzibuka, yaa obboleesso, mee maaltu si kijibsiise? Ba'du, kana booda, eegaan akkana si addeesse booda, eegaan akka waa cufa si mul'ise booda, biddiini, diin maaltu si kijibsiise? Yaa amantiin hin beeku waa'ee amantiidhaan jettee maa amantii kijibsiifta? Haa, kana booda maal si kijibsiise mee? Amantiin si fayyaddi moo hin agarre? Utuba sii taati malee maal si gooti? Yaa maal si gooti jechuudha. Warra diin hin feene jira bara. Waan irraa dhiisaa akhi, diin jettanii yeroo meeqa utuba deebisu jirtanii warra joo jirame. Amantiin umrii si dheereessiti. Kasim wanni bareedaa itti argatte. Wanni bareedaa itti argatte. Hiikkaan isaa kana. Hiikkaan lammataa immoo, famaa yukazzibuka, mee maaltu si kijibsiise yaa obboleessu? Ba'du, kana booda, eegaan akkana si addeesse booda, biddiini, galata maaltu si kijibsiise? Yaa galanni akhiraa hin jiru, wanni galata ja'an hin jiru jettee galata maa kijibsiistaa? Yaa eenyu dhaqee arkee akhiraa? Wanni galata si kijibsiisuuf maaliif galata kijibsiiftaa? Yaa eega du'an ka'uun hin jiru. Galata kijibsiisuu keessatti waa meeqa balleessine beektaa? Ilmi namaa eega du'e qiyaamaan hin jirtu jechuu kana keessatti nama toltuu dalage, nama khayrii dalage if qabe kana galata isaa balleessuu jedhama. Taakka akkasii wanjalanyaa kaa yakki irraan qaare kana dhoysuu jedhama. Akkasii kana dhoysuu jedhama. Badii namicha kanaa dhoysuu jedhama. Eegaa bar qiyaamaan hin jirtu jechuun kan Rabbi sodaaf if qabe kana guyyaa saniifin ji'ee waa qopheeffate kana galata isaa balleessuu jedhama kana. Akkasuma mujrima akka fadhee jiraate kana badii isaa dhoysuu jedhama ammas. Lachuu sirrii miti gaa. Kanaafuu famaa yukazzibuka, maaltu si kijibsiisee yaa obboleessu ati? Ba'du, eegaan akkas si addeesse booda, waa cufa si mul'isee si hime booda, biddiini, galata maaltu si kijibsiisee? Yaa galanni akhiraa hin jiru, jannannis hin jiru, azaabninis hin jiru, siraaxininis hin jiru, hisaabninis hin jiru, maaliif jettaa? Yaa maaliif jetta? Alaysa Allahu, hin taane Rabbiin, bi ahkamil haakimiina, irra murtii godhaa warra murtii namaa godhuu hin taane Rabbiin? Tahee jechuudha, tahee jechuudha. Duuba maal sodaattaa? Yaa qiyaamaan hin jirtu maal sodaatta? Rabbiin irra murtii godhaa warra murtii godhuu hin taane hiya? Tahee jechuudha. Duuba Rabbi sodaatte hiya? Rabbi sodaa qabda? Boru dhagarree na zallamaa sodaatta? Na zallamaan sodaatin jechuun Rabbi irra murtii godhaa warra murtii godhuti. Alaysa Allahu, hin taane Rabbiin, bi ahkamil, irra murtii godhan taane, haakimiina, warra murtii godhuutirra? Namuma dachii tanarratti daanya ifiin jedhurraa, murtii godhu cufarraa irra murtii bareedaa godhan Rabbi. Duuba isa sodaatta? Isa sodaatta? Waan sodaataniif qaba Rabbi yoo dalagaa teetiif if sodaatti malee. Waraabessi jaa waan halkan dalageef guyyaatu sii oolaa jaa. Akkasimi waan daleete yoo sodaatte malee, badii ta'e yoo sodaatte malee, Rabbi ni sodaatama ayya. Rabbi akiraan sodaatta? Yoo badii qabaatte sodaatte malee. Akkas jee fixee gam suuraan tun suurummaa ajaa'ibati, maasha Allah. Suuratu Sharhii jedhaniin suuraa tana. Suuratu Sharhiin isiin tuni suuraa Makkaati. Suuratu Sharhii suuraa Makkaati. Lakkoofsi isiidhaa 94. Tartiibni isiidhaa 12. Aayanni isiidhaa 8. Isiin tun eege suuraa Duhaatii buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Bismillaahi, maqaa Rabbiitiin ni jalqaba. Arrahmaan. Rahmanni isaa dachii tanarratti waa hunda wal gahe. Jallaa qaceelaa, mu'minaa fi kaafira, saalixaa fi xaalixa, wahuma takka illee nan qabne. Arrahiimi kana nama isatti amane qofaaf akhiraa rahmata godhuu maqaa isaatiin hin jalqabaa jechuudha. Alam nashrah laka sadrak, gartee istifhaamuun litaqriir jechuudha. Akkana siin goone jechuun kun amansiisumaaf, amansiisumaaf. Nagarree alam nashrah laka, siif hin bal'ifne nuti Muhammad, sadraka, qomatee ilmiidhaan siin bal'ifne, qomatee nabiyyummaadhaan siin bal'ifne, siin bal'ifne. Alam nashrah laka, siin bal'ifne nuti yaa Muhammad, sadraka, qomatee ilmiidhaan, iimaanaan, nabiyyummaan siin bal'ifne hiya? Yaa nabii kiyya, yaa nabiyyi kiyya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siin ballifne hiya. Ee balliseef jechuudha. Balliseef. Balliseef. Isaa xiqqaadhaati. Isaa kunoo gandaa warra Banii Sa'ad. Warra Banii Sa'ad chitti harma luugu. Isaa amata afurii. Chitti Jibriilii fi Mikaa'el dhufanii lafaan dhawanii baqeessanii qooda sheexaanaa tokko keessaa baasan. Qooda sheexaanaa. Akkasitti opereeshina godhanii hodhan bakka sana. Qopheessu jiran duraanuu. Qoma ilmiidhaa, qoma nabiyyummaadhaaf xaraganii duraanuu qopheessu jiran jechuudha. Achirraa qophiin kaate ilaala gartee amma qophiin kana keessa isaa kana lollahaniif. Keessa isaa kana lollahaniif. Hatta hogguu gaafa samii bahu deemullee mana Ummu Haanii rafu jira, achirraa fuudhanii burraa horsiisanii zamzam fidanii qoma isaa tana baqeessanii zamzamiin dhiqan. Samii deemaan, samii dhaqu deema. Akkasitti Rabbiin qoma isaa tana nabiyyummaadhaaf ilmiidhaaf qopheessu ture jechuudha Rabbi. San baana san baana Rabbiin. Ganda Banii Sa'ad jedhaniiti namtittii warra Haliimatu Sa'adiyyaan tun magaalaa akkuma dhuftetti nama booda dhufte, harreen siidhaa harree okkoltuu takka hin deemtuuf, ashaan siidhaa aannan hin qabu, ashaan siidhaa mucaan siidhaa waan harma siitirraa harma conotu dhabee, ashaan siidhaas waa takka aannan hin qabdu. Nama booda haftee magaalaa dheeyxe. Gizee dheeyxu warri ganda siidhaa warri isii dura dhaqan san bakka silaa ilmoo irraa fudhatan sakkaa jira. Gizee bakka ilmoo fudhatan san ilmoo fudhataniiti Muhammad bichaan hafe jechuudha sallallahu alaihi wasallam. Gizee inni hafe eenyu jaan kuni yoo kana nagarree fuunee ganda keenya geessinee luusisne, eenyu damoo sun kafalaa jaan. Yatiima abbaan qabuuti bilaashi luusisnaa. Ha abbaa qabu fudhatanii luusisanii maallaqa irraa fudhatan. Akkasii ha abbaan qabne akkam godhan? Eenyu kafalaaf? Kanaafuu namni nuu kafalu hin jiru jedhanii dhiisan jechuudha. Isiin nama booda dheeyxe. Nama booda dheeyxee hogguu dheeyxu isa qofa hafe jechuudha. Isa kana wanni dhiisaniif eenyu damoo sanuu kafala jedhanii dhiisan jechuudha. Akkasitti harka qullaa ganda galuurra, harka qullaa ganda Banii Sa'ad jedhanii baadiyyaa dhufte, gammoojjii san ganda keenyatti harka qullaa galuurra haanuma ta'uu kaan abbaan qabne kan numaan luysisa. Haanuma ta'uu jettee fuutee bar haataatu jettee numa fuute. Isii weeqas teete. Iccitii mucaa kana bira jiru beekti isiin. Fuutee gizumaan fiqqabee labba qabedheette, harmi kiyyaa'u naa cona jettee bar. Harmi kiyyaa'u naa cobe jettee bar. Mucaa gizeen afaanitti darbu Muhammad gizee aannan harkiseetuma aannan irraa baasee jettee. Mucaan kiyyalleen ka duraan dhabe san Muhammaduma jalaan oolee jettee bar dhugee jettee. Harreen teenyaan harree cufa dura fiidee galtee jettee. Harreen teenya okkoltuun ta guyyaa guutuu as nu oolchite sun harree cufa dura fiidee galtee. Gizee ganda gallu ogguunni xiqqoo bubbulamu jiruun nurraa fassaramtee jiru. Jaarsi Halimatu Saadiyyaa akka jeen beekta Halimatu Saadiyyaa yaa Halimatu Saadiyyaa, eega mucaan kun dhufe Muhammad kun jiruun nurraa fassaramtee, jiruun wayyaa wayyaa. Warri gandaa mucaa xiqqaa kana ijoollee Halimatu Saadiyyaa fuutee gaara geessiti, gaara bakka loon itti bobbaasan, bakka re'ee geessanii xiqqaa kana hogguu geessan bakka inni oolu kana citaan jira, bakka inni jiru kana dheenni jira jechuudha. Irraa warri gandaa ilaalanii maal jedhan? Bakka mucaan Halimatu Saadiyyaa xiqqaan oolu san, mucaan xiqqaan dhiyootan dhufe Muhammad oolu san loon achi nu geessaa, naannoo san re'ee achi nu oolchaa, mucaa san jala riskiin deemti jechuudha. Gartee booda bar amal 2 gizee fixxee, kontiraatni amal 2 gizee luusistee fixxee bu'aa qabaa mucaan jijjiiramaa dhufe, looxii dhufee dhaqeetiin Makka dhaqee haatii jirti Amina bira dhaqee amal 2 biroo naa ide injaanii. Amal 2 biroo maalidha? Faayidaa isaatiif faayidaa. Dheeyxee amal 2 biroo itti naa ide, mucaa kana niin jaaladhe, lubbuurraa niin fedha mucaan kun. Jennaan amal 2 biroo feeta ayee si idee, silaa amal 2 maallaqa fudhachuu hin qabdu. Maallaqa fudhachuu hin qabdu. Maallaqa hun dubbannee yookaan hin gaafanne, amata 2 biroo naa idee. Namni gaa amal 2 biroo naa idee jee mucaa bilaashii naa luusisu. Kanuma ajaa'ibaati tun, namtittiin miskiina jettee amal 2 biroo idaatee Aminaas. Amma amata lameen boodarra dhufe kana garteemi. Kana keessatti Jibriil faan dhufanii lafa qabanii dhoosanii wanni irraa baasan jechuudha. Booda gaa ijoolleen Halimatu Saadiyaa horii isaa dhufte, maali yaa ummaa, bar jarri tokko dhufee Muhammad lafaan dha'ee sallallahu alaihi wasallam akka jennaan gisee maal booda wal mari'atan. Gisee ilaalan, aboo mucaa akkam taate, maan taane jee, booda wal mari'atan, yaa mucaan kun. Ganda kana laga kana jinni jira, laga kana shayxaana jira. Shayxaanichi kun gurbaa kana yoo itti deebi'e taraa tana fa'aa amal nama nu idee jennee fudhaneefne amaadhaan nu bada ofirraa deebifnu. Waliin jaanii akkasii ofirraa galchanii bara. Ofirraa galchan jechuudha. Isa amata afurii isaa amata afuriiti jechuudha. San egaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa alam nashrah laka sadrak qomatee siin bannee Muhammad nuti. Alam nashrah laka siin hin ballifne siin ballifne sadraka qomatee siin ballifne akka nabiyyummaa qeebaltu akka iimaanni keessa gad taa'u akkasii akka ilmiin keessa gad teessu qomatee siin ballifne ballise jechuudha taqriira jedhanii kan. ووضعنا عنك سرا لفن خيني محمد وزرك دلي تي سرا لفن خيني الذي إسا دلين سن أنقذ ألفات ظهرك دويدس ألفات سن دلي دويدس ألفات سن سرا لفن خيني هنكو دلي هنكو كرو إمو أمتا أفرتم وحي درا أمتا أفرتم أسو ربي جبرين أمتا أفرتم بلاشتي دبرسوسك اتدقى همتر بر نما آيات أو بر نبي يجون نما جب أمة نما جبال نما لفلافة خلنا سين أما تأفرتم خواهي التنقل من سنقر قدابر كلتين بلاش دبر سيجي أما تأفرتم قوتو كلتين أسر رب الأبدين أسر الصلاة أسر الصومانين كأما تأفرتم ربتي ها جاء أما تأفرتم خواهي درا سنتوت الأجهاموتر أكديني دلك وأكبديني مدرجة wanjala madarge akkawa sila wanni wahyi dura wahyi itti godhamin duraa mee wanjala qabdi sanuma rabbiin sanuu siif hin dhiifne nuti sanuu siin araaramne jechuu isaati amma waan isatti dhagahamu san inni beektee wanni amata 40 duraa san isaaf akka jabaadha akka nama mudhii isa kutuu deemu wanni san wanni amata 40 duraa wahyi duraa sila itti gaafatama hin qabdumi garuu isanii dhukkubsa itti dhagahama jechuudha. ووضعنا عنك سر لفن خيني وذرك دليته الذي إسدلين سن أنقذ ألفات ظهرك جودة خيتس ألفات تيادة ستاتسن أما تأفرتم أما تأفرتم لفتاة أسر أما تأفرتم زمن فتراتي من زمن زمن إرجان قرقرج اتبر سلا إنيو قافتم سني إني أكدلي لا أقول إلا لا سربين اسم قاتل إيه تنا مالي ديري برون قبو ديرين إني قبو أولويات جانيتي وان دورة دلقن وان سلا دورة دلقن إيساني تتعان تدلقو وانا كانت محمدي وابل ليسيس أولويات جاني وجا أسو تدورا جرتو تلما دا كده دليت تروسو جرتو تلما دليت دوان جنجرو عفا الله عنك لما أذنت لهم ميسي أرارمي تي محمد سي أرارمي لا دربر إسا أرارمو التيمة بربي إسا أرارمو التيمة عفا الله عنك لما أذنت لهم ما هي مقوتا فيها لما هي يوتا ما نجا هنگا جرى كان دغاته في خجبته الدبافتو مجرد أكلمة دفني سبب سيده سودان من خين هديو دا خباتي يا من جرى يوم برادي بجولنتين جديد أتنمي تقول أزري سيمتو هاي من جتو إن بيوتنا عورة من خين هديو دا نمون جرو يوم أما برادي بيرون تنبدي جولين تتقودا هاتي من خيا علماء دا يوسين جات أمنا متقادي أزري هاي من جتو بي ما هاي جتا محمد ما هاي جتا هنگا خدوغاتي في خجيبا الدبافتي خدوغمتي أزريك أبو في خان الدفوتي الدجنجل كتو ما هي مقوتا إيفا ما سيقولي يا ربي أكنا كم ما جتا أولويات ديسي أولويات يجون وان سلا دورة دلغن ديسي أتعرأوسن ديسي يجون كسمي أتعرأوسن ديسي ولا بنقولي ما هنجنجل كنا يجون مالي بدين كم بدين دلغو معصومة نبي يجون معصوم ربي تيسي دلغو بدين مدين نبي ما فيته خائن ما دان انكمتم تاكجي خجيبان انكمتم نبي ما بدي سجعالو ما في خانة انكمتم مانا ربين نبي نتي سوانا كنرا خجيبا خيانة را أتيو خجيبا تاني نسي جل ديما خائنة تاتي ديما وانا كنرا نتيس تنافو هنكب إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر. دلي Ta dabartee fi ta huliillee araarameef Rabbiin. Hin jiru. Haadha khaasu bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dilii ta dabartee fi ta hulii nama araaramuun eenyu qofa irratti ture? Nabii keenya irratti jechuudha. Nabii keenya irratti. Duuba diliin amma Rabbiin odeessu tami? Ta mudhii isin kutte, ta mudhii isin kutte yootun eega ta ganaatii fi ta duraa araarameef tami jechuudha. Ta inni ta isa dhukkubsu san baana. Wooma 40 duraa ta inni yaa'e akka diliin laalu san. Tana sii dhiisee jechuu isaati. Anu irraa sin gaafadhu waan amata 40 duraa jechuu isaati. Malee diliin inni qabu hin jiru. Hatta bar nabii keenya mana isaa keessa sallallahu alaihi wasallam hanga miilli iitawuu dhaabbata galgala. Hanga miilli iitawee miilli isaa kun dhaabbanni bar miila si iiteessaa. Maaliif akkana if daadarkeessitee ma akkana if gootaa? Hanga miilli si iitawu jennaan afala akunu abdan shakuura? Duba inni dilii duraatii fi dilii boodaatii naa araaramu. Ani mataa dhaabeetiin taa'uu qabaayi. Shakkaruu hin qabu, shakkaruu hin qabu. Inni dilii duubaa danaa ta ganaa dhufti ta duraa naa araarame kun naa araarame je'eetiin bidilibsii uffachuu qabaayi. Anoon shakkaruu, anoon shakkaruu je'a jechuudha. Amma darajaa inni jiru gartee dilii irraa qulqulluu jechuudha. Akkasuma akkasuma. Kanuu ammaa wajjin alladhii anqada zahraka gizee jedhuun maal jechuudha? Kuni waan 40 duraati jaan. Waan 40 duraa ta inni yaadda'uu san ta inni mudhii na cabsitee wanni 40 duraa amata 40 bilaa shifixee yoo san irraa sin gaafadhu jechuudha. Sin gallee boomma? Ee si gala akkaar si gala. Maasha Allah. Ee warafa'anaa laka ol siin fuune, ol siin fuune, Muhammad, nuti ol siin fuune, zikraka, faaruu tee ol siin fuune, maqaa kiyya, maqaa kee maqaa kiyyatti siin qindeessine, qindeesse jechuudha. Azaana keessatti ashhadu an laa ilaaha, ashhadu anna Muhammadan rasulullah jedha. Iqaamaa keessatti ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah jedha. Attahiyaatu keessatti Allahumma salli alaa Muhammadin jedha. Guyyatti yoo xiqqaate islaamni addunyaarra jiru kun cufti salaata keessatti, azaana keessatti maqaa Rabbiitti wajji maqaa Nabi Muhammad wali qindeessanii wajji haasa'an. Kanaa ol maqaa hambisuu ni jirti? Maqaa isaa ol fuudheef jechuudha. Khuxubaa meeqa irratti, muhaadaraa godhamtu irratti kana cufa maqaa isaanii dubbatan. Warafa'naa laka, siif ol hin fuune nuti. Ol siin fuune zikrak, faaruuti ol siin fuune, maqaa kiyya ti maqaa kee hin qindeessine, maqaa kiyyatti maqaa kee siif hin qindeessine, qindeesse jechuudha. Waa sadii jajjabduu siin goone iyya. Waa sadii meeqa godheef? Ma takka qomasaa baneef, qomasaa baneef, ilmiidhaaf qomasaa bane, nabiyyummaadhaaf qomasaa bane, akkasimi balliseef, qomanii balliseef, deebi'ee dilii irraa lafa kaaye waan isa yaachisu san. Ka sadaffaadhaa maal godheef? Maqaa isaa ol fuudheef jechuudha. Muhammad Abtarii jedhan, Muhammad Abtarii jedhan. Muhammad ilmoon gizee dhalatteef jalaa du'a, ilmi dhiiraa hin guddatuu fi Muhammadu Butiraa jedhan. Inna shaani'aka wal abtar jedhe. Kasi jibbiitu muramaadha rahmata kiyyarraa. Ati immoo muramaa miti ati. Ati maqaa kiyya maqaa kiyyatti kee maqaa kiyya si qindeessee jeen jechuudha. Afaan nama feete bira nabii keenya itti amma sallallahu alaihi wasallam. Al-bakhiilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya. Bakhiilli namaa namaan isa bira dubbatamee narra salawaata hin buufneef jedhe. Man salla alayya marratan sallallahu alayhi biha ashara. Sababatti harkattaa namni hoggu takka maqaa kiyya dhehe naa eebbisee salawaatan rabbuse, Rabbi hoggu 10 salawaata isa rabbuusaa jedhe. Salaamtaan teessan ruuxiin natti deeffamteetiin ka'ee isinii deebisaa jee bar salaamtaa teessan. Keessaafuu galgala jimmataa narratti heddummeessaa jee bar. Salaamtaan teessan narra fidamtii jee bar. Kanaafuu islaamni addunyaarra jiru amma masgiida amma darasaan 2000 bakka qaraan, darasaan 3000 bakka qaraan ni jira, majlisa 4000 halaqaa ilmiidhaa takka amma qara'uu jiru kana masgiida addunyaa tanarraa qaala qaala sallallahu alaihi wasallam darasaan diluu kun gaaf tokko nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam wanni asii gad hafe gaa sallallahu hin ga'u manni kun jechuudha. Sallallahu khutubaa irratti sallallahu alaihi wasallam jedhan jechuudha. Akkasi maqaa isaa ol fuudheefii jechuu Rabbiin. Kanaaf fa'inna ma'al usri yusraa. Haalli kun ni dabaraaya. Haalli cinqiin amma rakkoon amma itti jirtu kun, qilleensi amma itti jirtu kun ni dabaraaya, Muhammad. Ee, qilleensa shororkaa dhiibbaa Makka keessa jirtu jira. Ree nama isa jala deemee jalatti reebuu, nama amma islaamee haleellaa itti haleeluu, dhiibbaa islaamaa kanaa jira. Kanaafuu dhiibbaan tunis ni dabarti, yaa Muhammad. Fa'inna ma'al usri, jabeenyaa wajjin yusri, laafintii jiraaya. Ee, jabeenyaa wajjin maaltu jira? Jabeenyaa wajjin laafintiin jirti. Rakkoo booda balloo dhufaaya. Balloo dhufa. Akkanatti lafa siin haftu, yaa Muhammad. Keessaa baataa. Keessaa baata. Hogganaadha. Namni namaan deemu ni yaada akkasii bara. Namni nama hoggonu. Sababaa inni diin dhufe kanaani, diinsaa kana jala deemanii namnis rakkoo keessa seenee jira. Akkasii inni ni yaaddaa jechuudha. Kanaaf amma kun maal jedhamee ta'a? Ganaa bar if dura bishaaraa bar kun. Ayi, nama qaroo deemnu kun bishaaraa meetaa gammachiisa. Gammachiisa if dura akkana qofaa miti, yaa keessaa baataa. Jijjiiramaa dhufuu jiran. ለውጥ dhufu jiraata. አንተ የለውጡ ባላባት ነህ ግን sinjaan akkam የለውጡ ባላባት ነህ። Inni dhufaa yeroon xiqqishuma obsi yogguu sinjaan akkam hin jabaattu? Hin jabaatta jechuudha. فإن مع العسر يسرا. Jabeenya kanaa wajjin laafintii jira, Muhammad. Dhiibbaa Makka keessa jirtu kana, rakkoo haleellaa nama akkana si jala reeban kana booda laafintii dhufaaya. فإن مع العسر يسرا. Ammallee jabeenya kana wajjin laafintii jira. Rakkoo tana booda bal'inaa jira. Kijaan karaan rakkoodhaa jaan. Karaan rakkoodhaa jaan. Teeybaa jaan, teeyba. Daddagalfatanii suutee ol ba'an, balloon gubbaan siidhaa raareedhaa jaan. Daddagalfattee suutee ol baate. Daddagalfattee suutee ol baataa. Akkasii ni dhufa jechuudha. Akkijee Abdallaa ibn Abbaas akka jee: لن يغلب عسر يسرين. لن يغلب عسر, rakkoon takka balloo lama injifattu jee. La Rabbiin maal jee? Rabbiin إن مع العسر يسرا، فإن مع العسر. Cusriin tuni alifii fi laam hin qabdu. Cusriin tun alifii fi laam gizee qabdu maal jedhaniin seet? Macrifaa jedhaniin, macrifaa. Yusriin tun immoo alifii fi laam hin qabdu lachuu. Way alifii fi laam qabdi lachuu? Yusriin hin qabdu bar. Nakiraa jedhaniin kana, nakiraa. Barnoota naxwii keessa macrifaa fi nakiraa ka jedhanii jira. Barnoota nakiraa jedhaniin. Wanni alifii fi laam qabdu maal jedhaniin? Macrifaa jedhaniin. Macrifaa jechuun beekamaa jechuudha. Waan beekamaa jechuudha. Alifii fi laam wanni qabu waan beekamaadha. Wanni alifii fi laam hin qabne hoo? Nakiraa, hin beekamne jechuudha. Amma fakkeenyaaf animma Almuhammadu yoon jee maal nan jettan? Ammaan asuma taayitiin Almuhammadu yoon jee, Muhammad tokkoon sammuu qabadhe jechuudha. Muhammad kun yookiin ganda keenya gala yookiin Muhammad tokko isinuma keessa jira. Muhammad tokkoon baana. Muhammad beekamaa tokkoon baana gaa. Almuhammad yoon jee, Muhammad kun beekamaadha. Almuhammad yoon jee alifii fi laamiin hin jeemi, Muhammad kun beekamaadha. Muhammad kun beekamaadha. Yoo Muhammadu jee hoo? Muhammad an jee kun hin beekamu. Muhammadin jaamu ka Ameerikaa jiruu baanamo, ka Suudii jiruun baanamo, ka Itoophiyaa jiruun baanamo, Muhammad kamii hin beekamne jechuudha. Nakiraa jedhaniin. Kanaafuu akka heera shari'aa, akka seera naxwiidhaatti ma'arifaan hogguu lama yoo deebi'e al'aliin فإن مع العسر يسرا، فإن مع العسر يسرا, lama hogguu lama deebi'e, hogguu lama yoo deebi'e meeqa jedhama? Takka jedhama. Akka heera naxwiidhaatti ma'arifaan kun hogguu lama yoo deebi'e meeqa ta'a? Tokko ta'a. Nakiraan hogguu lama yoo deebi'e hoo? Nakiraan hogguu lama deebi'e lama ta'a. Hogguu san rakkoo meeqa taate? Rakkoon takka taate, balloo meeqa taate? Lama taate. Duba rakkoon takka balloo lama ni injifatti? Hin injifattu jechuudha. Kanaafuu rakkoo booda balloon numa jirti moo hin jirtu? Dirqamaami. Maaliif jennaanu rakkoon takka balloo lama hin injifattu jechuudha. لن يغلب العسر يسرين jechuudha. Ma'arifaan lameen maal taate? Cusrii takka taate. Nakiraan lameen maal taate? Yusrii lama taate. Hogguu takka cusriin takka yusrii lama injifattu gaa. Sigalee akkasii jechuudha. Akkasiiti haalli kuni. Keessumaa baataa Muhammad. Haalli kun sumarraa jijjiirama gaaf tokko yaa. Je'ee akkasitti if dura gammachiise. Jijjiirame moo hin jijjiirame? Moo jijjiirame? Eh? وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لنستخلفنهم في الأرض ولنمكنن لهم دينهم الذي ارتدى لهم جنبه كثيرا أكست irraa fassaree jechuudha. Ni jijjiirama waa cufaa wanni hin jijjiiramne hin jirtu bara. Nuti uummata xiqqoo wayyoonee mi boo? Wayyoonee duraan. Akkasii bara ni wayyoo itti bara. Akkasii mi? Ni wayyoo itti. Akkasii ilaal waa cufa numa dabraa jechuudha. Kookoo wayyirti imma. Yoo dhaafete illee kookoo taanee malee booti. Kookoon hin jirtu jechuudha. Waa cufa numa dabra. Wanni hin dabarre hin jirtu. Kanaaf maal jee? Maal jee mamaatti ansa? Fa'izaa faraqta hogguu hin agarree dalagaa takkarraa lafa buute fansab dalagaa takkaaf dhaabbadhu yaa Muhammad. Dalagaa takkarraa hogguu lafa buute. Fa'izaa faraqta hogguudha lafa buute. Dalagaa takkarraa lafa buute. Fansab dalagaa birootiif dhaabbadhu yaa. Fakkeenyaaf amma dalagaa aakhiraatirraa hogguu lafa buute dalagaa addunyaatiif dhaabbadhu yaa. Fakkeenyaaf dalagaa addunyaatirraa hogguu lafa buute ta aakhiraatiif dhaabbadhu yaa. Akkana oofiyaa hayaata kan akkana oofiyaa. Darsa guuratteetis masgiidatti hin galin. Eba namni garii bar jedhi tokko masgiida galee bar. Aboo qaabaa jeen Umar samiin rooba roobdu samiin daaba roobdu deemaa dalagadhaa jee aaree bar. Islaamummaa keessa ruhubaanummaan hin jiru. Alam baqqaan yoonni jaansan. Alam baqqaan jaanii gadaam galuu san. Boosana galtee jaartii sin fuudhu fooqii sin jaaradhu aannan sin dhugu kuduraa sin nyaadhu jettee hojjuma gurraacha nyaachuu kun viitaaminaa of fudhattee hojjaa gurraacha ibaadamaa godhuu dandeessa. Hojjaa gurraacha keessa dhuyte. Qoy hojjaa gurraacha dhiifte kuduraa dhiifte haa jennu. Kuduraa dhiifte haa jennu. Hayaa hojjaa gurraacha qofa dhuyte. Huccuu bareedduu dhiifte diriirtoo uffatte diriirtoo. Diriirtoo ni beektaa? Diriirtoo uffatte miilaan lafa deemta kophee dhiifte. Viitaaminaa fudhattee mima? Ibaadaa kan gootaa dadhabdee dadhabsiiste. Dadhabsiiste. Namicha diib godhee ibaadaa godhamoo? Qoonquma tanaa ibaadaaf itti jabaachuudhaaf nyaadhaa jechuun hin jiru hadiisa. Laa yaakul xa'aama ka'ee illaa taqii jechuun hin jiru. Kanaafuu islaamummaa keessa ruhbaanummaan hin jiru. Laa ruhbaaniyyata fil islaam jechuudha. Magaala galanii ibaadaa hin dhiisan. Addunyaa malee hin beeku jettee. Addunyaa irraa hidhattee masgiidattis hin galtu. Faayidaa faraqta hogguu dalagaa aakhiraatti irraa lafa buutee fansab ta addunyaatiif dhaabbadhu yaa. Salaata irraa hogguu lafa buute. Du'aa irraa hogguu lafa buute. Zikrii irraa hogguu lafa buute. Dalagaa aakhiraa seen dalagaa addunyaadhaa dalagadhu haraashii ta'e. Yoo faayidaa faraqta ta addunyaa irraa hogguu lafa buute. Fudhattee dalagaa raawwattee ta addunyaa irraa hogguu lafa buute fansab ta aakhiraatiif dhaabbadhu. Ta aakhiraatiif dhaabbadhu. Garuu immoo akki gootu wa ilaa rabbika gama rabbii keetii farghab waywaadhu akka rabbii isaan gargaarsifadhu. Addunyaas gidee direetu aakhiraas gidee direetu eenyu hojji rabbii hojji jechuudha. Wa ilaa rabbika gama rabbii keetii farghab waywaadhu kajeel waan rabbi bira jiru kajeeliya ta nama bira jirtu miti ta isa bira jirtu sanii waywaadhu isaaf hin agarree iyyannaa galfadhu yaa. Akkas jechuun maal jechuun beektaa amma hadiisa kana hadiisa tokkoof nu mirkaneessa. Hadiisa maal jedhu? Ihris alaa maa yanfa'uka waan si fayyadu irra bololi. Hadiisa yoon arree ihris alaa maa yanfa'uka falaa ta'jaz hin dadhabin. Waan si fayyadu waa'ee addunyaa waa'ee aakhiraa hin jiru waan aakhiraa waan addunyaa waan si fayyadu irra bololi bariisaa itti ka'i ganama humna dhiheessi baay'ee maallaqa dhiheessi irratti bololi walaa ta'jas hin dadhabin hin dadhabin garuu immoo wasta'in billaah gizee akkanatti dalaydu kana gizee akkana humna dhiheessitu kana eenyu qabateeti rabbi qabatte rabbiin irra gargaarsifadhu akkas jechuudha. Wa ilaa rabbika ee farghab, gama rabbii keetii waywaadhu yaa. Oguu dalagaa tana dalaytu tanarraa buutee tana gidee jettu amma gidee akkana isin hin jiru boqonnaan hin jiru sheekaa jechuun hima laawar. Tanarraa gidee buute tana qabadhaa jechuun jirta sheekaa. Mee boqonnaanii boqonnaan keessa jireessa isin boqonnaa kamiin beektan? Boqonnaa jechuun bar Qur'aana dubbiftee fixxee, juuzaan gafeetu san fixxee achi keessee kitaaba baayoloojii fuutee dubbisuun boqonnaadha bara. Akkitti boqonnaadha waan eenaa takkaa miti gaa. Eenaa takkaa miti akkasimi haarawaani ammas qaraata. Kitaaba seenaa dubbiftee, kitaaba seenaa lafa keessee, kitaaba waa'ee waa'ee saayinsii tokko hin jiru, waa'ee maal jettanii kitaabni tokko maqaa deemee isin qaraatin sana. Maasii as fudhatte dadhabbii san sirraa kutte. Reefu beekee hogguu ka wanni qaraatu ka taarikaa gidee dubbistu dadhabdee beeyte dadhabdee mee hogguma kana lafa keessee amma ka maasii fudhattu huna shaata harkatta ammas. Boqonnaa jechuun kanaa barsiin. Boqonnaa kam beekta? Boqonnaa ati giiroo taphachuu beekta? Boqonnaa bar namni keenya lulluuqata beekaa bar. Laa hawla. Taa'ee za'aa meeqa guutuu yeroo gubee haasawee nama hamatee. Boqonnaa kana beeka. Boqonnaa jechuun dalagaa takka fixxee dalagaa takka seenuun boqonnaadha bar. Boqonnaadha jechuudha. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an laa ilaaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.